Kana dhugaan cabseetiin bakka itti godhee dhugaan. Wallaahi laaziim naaf kafalii hin jenne an takka. Garee maaliif jedhu? Yoo inni akkas jee hayya waan kiyyaa wanni kun. Kaanuu si cabsee mi? Telefoonni keessan dhiifama. Rakkee. Dhiifama. Sirbinere kubee dhibee kiyya na saasa. Cinaacha sakamiinan akkamitti gadi ciisa. Lammiin koo lammii kootu rakkatee ni booda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhufaa kulanitu bakka obboleen keenya qabdanii fi qabdanii keessan na qabdan namni isin irraa qabna. Araan tamaa goo dhufne Yasmin. Biraankii kulanii godhuudhaa dhufne akkasiiti. Biraankiin tun maali gisee jettanii amma kaanus isiniif fassartii isiniin jaa. Isiniif hin fassara finni isaa fuulan lafa ceelaa yaa. Aadii dabarfinne isin hadardarummaatiin agarta. Kadar eegee asin dura kute duruu finni isaa fuulan lafa ceelaa. Aadii mushkilaa. Kumaatii akkas biraankii kun akka beektuun kan isin oolamu kaanus dhiyoo sana telefoona lafa darbee kulanii jalaa telefoona cabsee jechuudha. Saniifuu gisee isiin mana san jirti telefoona isii fayyadamu jirti cabuma san teessee fayyadamu jirti. Ni yaamna kaameraa dhoofannee asitti telefoona tokko hiriyaan sii biyya biraarraa maallaqa nuti ergitee bitaaf nuun jette nooti ishiriin jechuudha. Nooti ishiriin binnee fi jirra binnee as finnee jirra jechuudha mana keenya na bira jira. Saniifuu hogguu isiin ammaan tana dhuftee yaamnee telefoona kee fidii jenneen baasi baasi. Akkasitti telefoona kana ofirraa darbii kaanusu cabsee jira. Naamin jennee kan jamaatti goone telefoona kana sapiraayis goonaa jechuun san booda. Durarra biraankii goone san booda ammaa sapiraayis goone telefoonni nooti ishiriini kun haaraya jechuudha. Yaa. Tamaam nooti ishiriin ammaan tana binnee dhufne naafi namtittiin tun Yasmiin. Yaasmiin Qaasim tun. Irraa Irraan baasin. Akkas isa. Booda karsha dhuun jetti. Irraan baasin mustaqdama nu bittan jetti. Yalla, yalla. Saniif amma isii yaamneeti dura kaameraa dhufne san booda isii. Dhaabbanni tolcha. Itu kan jadi dulu. Yes. Wantoota nan agartuun ni garte. Oh, irra cuqqaalla kaa. Hanga kaameraa maroo garreessumu telefoona kan moggaa ta'an irra waa cuqqaalla. Yes, yala. As qommeesi. Taa'ime. Ni mul'anna jechuudha. Tamam, telefoona irra wayii cuqqaalla. Sarma cuqqaalee. Kanaafuu inni telefoona irra cuqqaalla. Hanga kaameraa marmala irra cuqqaalla. Akkasitti amma Akkasi gaa. mul'atan fakkaatti. Sirri mul'ata hanga kaameeraa xiqqashaa uraa takka uraa viidiyoo martu malee telefoona moggaa kan akkatti irra cuqqaallee jirra telefoonni hin mul'atu jechuudha. Kullanii amma. Yalla. Ana yammusi. Kullee. Yaanchiisa. Ayyaani. Ayyaan. Ayyaan. Umma Kaanus si yaama. Umma Kaanus akkas jette. Kottuu. Maaltu jedhe? Maal? Maal? Yaa miskiina. Maal taata? Maal koo? Maal ta'e? Isiin maal bira goggodhatti sila? Madiree. Maal? Uma maal hin goggodhatu? Maal goggodhatu? Anta jirti. Maaltiin beekaa akkana jechaa dhufte? Ati ban nama bira jirtaa nama bira hin jirtu nama itti si beeku hin jiru. Qomatee teessee telefoona maa eegaa oolte? Akkam? Nama bira dhuftee teessu nama wajjin haasoftu. Akka kiyyaa kana fakkaatee ni jira. Usqaati dubbii muddatiin. Akkas isa. Jaarsi na bira jirtu jettee dhuftee na laala dhuftanii nama bu'aartii jirtu na bira teessee manuma san teessee telefoona ol qabaa oolte maali? Bas beekama beekama. Laa wallaahi Telefoona caccabaa kana namaa wajjin haasoo jira. Kana ofirraa maal darbinee usaati? Maal irra dabale? Maaliif telefoona haaree hin bitanne isaati? Takka xiyya kana miskiina kana. Akka malee naan dhufnee kana ofirraa darbiree moo'isti mokaanus cabsee mokaanus aanaa kafaltuuf yoo Laa kaanus wallaahi laazima ati kamti kas yaadda sa'a? Akkamti yaada dubaay? Laa an kun bar cabus wayi fuula duraan cabeen asumaan cabeen asii fi xiqqishu asumaan cabeen kala sa'a diidhaan. Dubaree kanumaan quma kanaa oka cabe yuutuubara taatee telefoona akkanaatiin akkamitti deemta kana ofirraa lafatti darbiree. Maallaqa hin qabu haa akkamiin taatu kun Maallaqa hin qabu maali? Haa maallaqa immoo qabda amma kaanus telefoona kiyya kaanus cabsee naa kafaltu jetteeti. Laa akkan akkas hin yaadne maal taate sa'a? Maan bitanne ree ta'e Yoo inni sii jechuu fedhe bari. Ati immoo maallaqa telefoona doraa dhibba meeqa ka bitattu hin dhabde? Dhabee osoo ta'e maallaqni naan dhufne ree. Ati hoo? Maallaqa hin qabdu amma isiin isinii wajji jiraatu jira. Yaani haa maallaqa telefoonaan bitattu waan dhabdure. Eeha. Waan dhabdu ati akkaan qabnu agartee qoyte isha kiyya. Yaani haa yuutuubara taate haa billaa aleeki. Hin qabu jiru. Akkaan billaa eegii maallaqa akkaan qabu kan beeku. Suuta jeetiin bitadha haa nooti shiriin Ani maa bitadha. bisee telefoona kana laal. Nooti shiriin maallaqa walii qabadheetiin $900 $10,000 jaanii san walii qabadhee Umma maallaqa. Kaanus waan telefoona kana cabseef jecha Umma Kaanus telefoona naaf haa bittu. Wallaahi akkas yaadeen beeku yoo rabbi akkas yaade rabbi tokkichaan naa. Akkas jettee jaarree tayyee. Eenyu jaa? Nama waan jaa telefoona kana Umma Kaanus Anaa jettan? waan Kaanus lafa Alaas jira. hin jeejaame. Yasmin hin jeejaame. Jettee jettee haa. Jaanii jettee bara. Ee jaanii. Ani ebaluuf jees hin jenne telefoona kana waan Kaanus lafa buusee cabseef dagarra buusee cabseef jecha telefoona kana Umma Kaanusummaan ifirraa qaanfattee gaafa sun naan binne ammallee naaf haa bittu jetti jaan tayyee. Laa ilaaha illallah Muhammad. Dhageessee meetile. Anis akkasuma Ana waan irraa osoo hin dhageenye. dhageenye ofirra kan dhageenye. Guyyaa naaf isin danda'u jedhee nama juudha kenna. Aywa. Astaghfirullah wallahi laazim yoon akkas jee jira rabbi tokkichaan na harkaan. Malee kuullonni Siifii akkamitti kakadhaa yakka. noot faayifiin akkamitti deemtii ka telefoona qabdu jaan. Aywa. Kan maallaqa qabdu. Astaghfirullah laazim maal Kaanusii cabsee umma kaanus naa kafaltuu itti jaan kuullanii saniifuu telefoona kana kan sii kafalu feenaan isaan kana dhugaan cabseetiin bakka itti godhee dhugaan sii wallahi laazim naaf kafali hin jenne kan Garee maaliif yoo inni akkas jee hayya waan kiyyaan wanni kun Eh. kaanusi cabsee mi Eh. maaliif si duuba deemee akkas jaati Na duuba deebisee maa itti fuula kee dura dhaabbattee. suma dura dhaabbadheetiin akka hamma kaanus naa kafali jaa waan kiyyaan Amma yaa jamaa keessa gattaa haasuutu duuba dhahaa. Tayyib dubalees na duratti hin jahiin namaan jetta. Wallaahi billahi hin jenne siif hin kakadha waan feeteen na kakafachiifadhu. Haa. Suuta suuta suuta. Laa sanii miti bar akkamittiin ani si duuba deebi'ee ummu kaanus maa telefoona naaf hin binne yoo naa biti jechuu fadhe waan kiyyaa waan kun naa biti Amma jettee jettee na giranuma ol lolchifti Ee waan nama lolchiiste. Jettee immoo. Waan kaanus cabse kafalachuu feenaan ogguma san kafalachuu Ogguma babaasii san meeqa dura cabsee nu himma cabsee ganda keessa deemtee waan kafaluu dadhabee inni duraa 500. Laa ilaaha Maati tanas yaasee Ee lees maaf inni naa wallaahi billahi namni ati gattaa wallaahi billahi wallaahi laaziim rabbittiin sii kakadhan yoo akkaan akkas hin jenne takkaa kaanus akkana godhee narraa cabse ummu kanaa saanaa bittu takkaa jeen beekon yoommoo ajaa biroon irraa qabaatu taate natti himu wallaahi laaziim. Hin bu'in hin bu'in. Laa laa obsi. Wayis godhu deemnu wallaahi biraanki laasi. Laa ana akkamittiin kaanusin cabse jee ganda keessa deemee Guyyaa deem viidiyoo dhangee. Maal taanee maal. Wallaahi kun kaameeraa TV jala bakka kana jira. Biraanki si godhu jira. Obsi garuu ammaas. Biraanki qofa osoo hin ta'in ammaas. Sarpiraayiz biraas sii qabna ammaas. Ati kana sin jeenye Boollo. Boollo dha sirrii. Sarpiraayiz biraa. Sarpiraayiz biraa. Telefoona Isriina. Isriin. Biraanki dhagoone. La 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 Biraanki miti. Biraanki. Namaatitu hadiyyaa bitaaf jee nutti. Eessa qofa? Biraanki miti. Biraanki miti. Biraanki miti. Biraanki narraa dhiisaan. Biraanki miti. Wallaahi. Nooti shiriin. Wallaahi laazim. Ifiif takkii ifiif bitattee takkii namaaf bittee. Laa wallaahi ani maallaqaan bitadhu sanan qabu qasama. Namaatitu kulanii nuuf sabiraayis godhaa jee. Bishaan dhuyte. Biraankiif dhuyte moo kanarraa dhuyte? Laa ajaa'iba natti yookiif nooti shiriin. Eenyuun naa bita? Wallaahi si bitan kaa. Haadha hadiyyaa. Hadiyyaa Kun namaa. akka cabe kun gana kaanusiif kan hin ati taphatu geemii. Dhugaadha amma. Isheen Hanjamaa miti. Harkaan hin qabadhaa fiti. Hanjamaa miti. Mustahiil ta'uu hin danda'u. Mukaan Wallaahi wallaahi laazim keeti qasaman billah keeti. Nooti shiriin haaree naaf yaasmin binnee dhufne. naafii si bita. Maali gaa viidiyoo maachee idaa malee. Keessatti ilaalu jira. Wallaahi ati wallaahi namaa si bite hiriyaa ta'e qaalii ta'e waluma beekanis itti niminaa bitaa fi sapiraayis godhaa nu jira. Eenyu isheen tun sila Nama haa. Hiriyaa ta'e qaaliin beektu. Hiriyaa tiyya qaalii takkaan na jaallattu takkiin akkaan jaalladhu kun ta'u dhiiroo. Amma telefoonni si gammachiisee kan jamaa osoo hin ta'in. Irraa Namni bahee telefoona harkate akkanuma. Namni telefoona harkate Ni rifadhee bar rifaatuu fi gammachuu keessa na jila wallaa qabtee booda deebi'anii ammas akkuma ammaan tana piraankii na gootanii fidi piraankii dha jettee narraa fuutee hoo. Naan fuunu. Keeti inni yeroo wallaahi. Gammadee wallaahi. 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 Hangam ta'e gammadde? Hangam ta'e gammadde haa? Onneen dhaane jettee naa gammachuu keessa. Eenyuun naa bitattee yaaddame? Eenyuun naa bite jeetii yaada. Suma kaa. Naa miti wallaahi laazim. Yoo qabaadde haa kana caaluu siif hin bitaa. Yaani geeleetti jee namaan geeleetti jee namaan amanuu takki namni waan sannaaf godha jee yaadu suma malee sanaa keessa ni jira jee yaadu. Sanaa keessa hin jiru haa biyya biraa. Yaala. Biyya biraa hedduudha jira yoo eelettan kiyya warra. Biyya biraati haa biyya biraarraa isa dhufe malee biyya kanarraa hin. Eeyyoo, Biyya biraarraa isaa ta'uu ni danda'a. Biyya biraarraa eenyu telefoona akkanaa kana naa bitattee yaadda? Hamma akkana doolaara kumaa fi wayii qaalii kana. Takkaa jira micoon akkaan jaalladhu takka isiin san yeroo hedduu telefoonaan sii bitaa akkan akkanaa waan feetuun sii godhaa maallaqa waan feete na gaafadhu naan jechaa turte micoon teenya. Mumkiin isiidha jeetii yaada yaada. Akiidis matee yaadda. Eeyyoo isuma jeetii yaada malee namni biroo naaf godha jee yaadu hedduudha ijoolleen garuu isiidha takka sanaan jechaa turte. Isuma. Isuma jeetii yaada eeyyoo. Okay, isuma sii godha wallahi. Isumaan naa godhe? Eh. Wayi galatoomi hedduu takka galatoomi. Hayyee, maal Osoo nan jettan? quban osoo nan quban qabne akkana piraankii bira kuttee surprise na godhe surprise bira kuttee hangaan bishaan haayilaandii tokko bitu. Maaliif yeroo hedduu jechuun ummu kaanus beektee hajjee uummata dhuga deebistee dhugaarraa wanni deebiste beektee saniifuu nama nuu jedhee galatoomi wallahi laaziim akkaan jeetti si dubbisu akkaan jeetti wanni si jedhu beeku ammarra si jetti naqadhee si dhufaa jechi mushii moo mush WhatsAppii. Dhiifama. Okay. Dhiifama. Telefoonni keessa miti. Bishaan kutte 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 kutte. Mee addee telefoonni kun akka hin cabne qaaliidha deebisuuf hin deemama halli irraa hin fidee biraan keenti dalaga jee. Maal taate? Telefoonni keetii miti. Rabbii jeelaan rabbii jeelatti nan jamin. Imaane telefoona Yaasmiin yaadni kun kan egaa telefoona mahalli irraa maallaqaan jechuun maallaqa qabdi doolaara 500 keenyeeti bakka maallaqaa yoo telefoonni kun kaani deebisnee neeniiti irraa fuune akkas hirrifatin laa ijisi maali telefoona maali tintaadha mish daruuri telefoona guddaa jira kana qabaachuun telefoonni doolaara kumaa eenyus naa biteettanii yaadda nama doolaara kumaa namaa bitu jira yoo qabaattee dalagattee bitan. Ay duba mamaa. 500 achi keessanii numa 500 eegas buta Uummatallaa yaadeessanis. Kan ishee kullaniyyee dhiifama biraan keessa dhiifama nu godhi. Dhiifama hin beeku. Dhiifama nu laal laal gidaara kana asin deena Habibati qatta. Siin badhaaba. Doolaara 500 achi keessanii addanii mukaanus akkana wal biraa qabna laata. Dhiifama ree telefoonni immoo boruu deebi'aarra wal loltanii caccabsinaa telefoonni. Wallahi gidaara kanaan silaan cabsee Akkam kasaaraa isaa kafalta doolaara kuma. Ifii gurguraree Maal gosi aduu bittu kuma. Aduu kuma. Almeem dhiifama telefoonni keeti wallahi nageessi hin jirre. Wallahi jabaa. Wallahi jabaa. Oggumee ka biraankii goone oggumee ka biraankii goone eegalli irra biraankii goone hedduu sun biraas mee deebinee biraankii goone. Viidiyoo keessa biraankii sadi keeti wallahi. Wallahi jettee ani wallahi jettee ati si Ani kamane. reefus wallahi jee bara. Eeyyo wallahi jettee si amane. Ta'eefi wallahi jee reefus. Eeyyo tayyib reefu wallahi jettee keessa dammara deebitee kan bu'uuni. Ogguun biraankii jee sana amanuu hin qabdu. Ka biraankii irra wayin kakadde oggu dhugaatiin kakadde malee. Tana kaa bakar paastaa. Bakar paastaa. Eenyu isa bakar paastaa haa isin bakar paastaa jechaa ooltan. Tana kaa. Almeem telefoonni keetii hiriyummaa ta'e ta'e sanii sii bite. Tanumaati yaadaa qabdu ta'uu Galatoon telefoonaan bitaa sin jettu san isumaa sii bite. Bas istaayila addaa kan namni hin dalagin sii kan nu feene. Naaf shiniinaan itti yaadne. Yaasmiin. Yaasmiinaa jechuu kiyya. Yalla yaada kan nabdu. Yaada kan nabdu telefoonni keeti. Banaadha jiraa kaa. Telefoonni keeti wallah. Telefoonni kana fakkaata. Digdammaffaadha doolaara kumaa fi wayii. Banaadha jiraa kaa. Silaa waree akka cufaa jiraatu feeta. Yallaa kaa. Wayi telefoona irra caltaa ta'e akka. Jaalala waan telefoona nurra jaalatteef telefoona. Wayi telefoona lafa kaa'e yaada dabarfadhu kaa viidiyoon deemu jira. Hayyamaa jettan. Maattanii. Hiriyaatiin sisii bitte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota ummu Ummu. Lakki lakki mataa ummu ittis rakkoon qabu. ummu kaanusis haa ta'u kuulanii tuubis haa ta'u hammishii an ummu kaanus piraankii na goote surprise na goote waa hedduu na godhan agartanii jirtanii tun immoo. Ta akkanumatti itti naa dhiisaa. Isiis akkanumatti itti naa dhiisaa. Ummu kaanus akkaan waan biroon goone ni beektan isin piraankuma kiyyaan irraa kafala. Garuu geeleen tiyya naa bituu isiitiif gizee piraankii keessa achi deebine dhuga moo kijibaan adda isinii baasee dhugaa eega taate haasawaan isinii. Dhugaadha dhugaadha. Ha laa an amma sawanaan jiru kaa maaliif jennaan ugu takka piraank ugu takka surprise ugu takka ha ijoollee na gootan isaan natti Laa ammaa male haa. Amane hammantaa. achi deebi'ee gizeen amma dhugaa ta'uu gizeen beeke isin yaaddeetiin dhugaadhaa gammachuu tiyya achirratti isin ibsa jechuudha amma dhugaa kijibaa hin beeku hammi ishii. Hanga isii dubbistu namantu. Ni nama na kaayisii dubbisoo isii ni nama naarratti wallaahi nan amanee barsi. Ani bar biraan kira wallaahi hin jenne. Gizee duraa immoo wallaahi telefoona. Biraan kiratti hin jenne ayyoo. Ayyoo. Kalaas galatoomii habibtii tiyya qaalii hedduun si galatoomfadhaa tilifoonni waaw hedduu bareedaa waan humaan ifii kiyyaaf hawwaa ture. Maashaallahi maashaallahi akkana jee waan itti si ibsu hin beeku gaa wallaahi ibsannoo ta'e akkana takka lama jee lakkaa'ullee hin danda'u. Kalaas inshaallah rabbiin na duraa haa fixu jaammoo. Si duratti haa fixu. Na duratti haa fixu inshaallah. Ani immoo harka kee asii harka kee akkanatti osoo hin taane akka hedduutti akkaan kafalu abdiin qaba jechuuf irraa akka hedduutti mush galata qofaan osoo hin taane akkana jee ibsuun natti ulfaataa hedduu takka. Saniifuu galata kee rabbummaan siif haa kafalu rabbiin waan ati yaadde niyyaate rabbi siif haa kennu jecha asumaan galatoomin isinin jaa isinis galatoomaadha. Yaa rabbi biraan keen godhin gaa. Nageen naa fixi viidiyoo. Viidiyoo fixi viidiyoo fixi galata irraa hafe. Galatoomaadha isinis isin lameenis galatoomaadha atis galatoomi mukaanus sapiraayiz na gootanii akkanatti natti taphattanii garuu Yeroo telefoona nooti shiriin harkattee maal feeta waan biraa? Ayi. Garaa takka dhaana gootan takka baana gootan takka waliin na deebistan. Adi telefoona nooti shiriin harkachuun laaftuudha ree. Laaftuun namni harkataa? Laa. Ayi dubooruu. Alaa sayyid. Akkasii yellaayyee hiriyaan isii maashaallah hiriyaa gaarii qabdi rabbi umrii haa dheeressu. Takkanaa rabbi nu haa hiru. Takkana yaa shiniinaa tana faadha rabbi haa hiru. Shiniinaan. Shiniinaan tana maqaa shiniinaan baasee fi geelee akkanaa tana nooti shiriinii miti nooti raqamu waa idillee sii bittu rabbi si nookiyaallee taatu. Wallahi ta Nokia miti ilaal abuura qabsan. Nookiyaallee taatu bittuuf rabbi haa hiruu fi siifis. Walumaanuu naaf. Walumaanuu naafeetis rabbi nu haa hiru. Atis Geelee geelee ni qaba. geelee gaarii qabdi. Geelee gaarii. Geelee qaceelloo gaariitiin qaba. Takkaa fi lamallee hin qabu hedduun qaba to'annee tiyya keessa Anuu geeleteeti miti. Ayoo geelee tiyya keessa hundaan baanaar takkaa lamaan qaban jennee takkaa lamallee. An geeleeti, an Ati maa ija bubaastaati shiniinaadha. Geelee tiyya hamza dawwii tiyya. Akkasii viidiyoon irraan tanaa kana fakkaata. Biraankiin kun fi sapiraayisii wanni hundi walumaa galatti akka isinitti tole abdii qabna. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si binnaa. Jimmoon ofii.